keenya deem. Sa duuba akkam An kurfaa san sitti hin seenuu deem. Kurfaa kam? Kurfaa kana natti hin dhufin, kurfaa san sitti hin seenu, los hamaa kurfaa kana wallaan dadhabanne. Intala Intala akkaan. intala manatti hin dubbatin, ani intala natti dubbachaa hin olin, deem dhaqi. Ammee gataa Hin taa'in, hin taa'u. Bakka fedhee hin taa'u. Deem, jaartii ta'e bira deemi. Jaartiin hin qabu, Deem, jaartiin ta'e kiyya bira samalee hin dhaqi. jirtu. Haasii gootu. An sinaan hin jiin losama. Naan jiin, an sinaan hin jiin. Hin godhu. Hin godhu. Eenyu godha duuba? Hin beeku. Anaa godha? Deemi, ijaarsi ta'e biraa nyaadhu. Anaa kee godha si bira? Godhadhu. Maaliif hin godha? Hin turre yakka. Ijoolluma godhe yaa kee. Hin godhu. Ana Salmaan. Samaa akkin jeete na dhagee kaa. Hin dhagahu. Nama dhagee gaa. Hin dhagahu. Amma laal balloodhaas na gama darartee Hin fiddee. dhagahu. Yoo wal dhageenya irra bareeduudha. Balloos na gama darartee fiddee dhufte malee. Mana dhageessaa? Balloodhaas na gama darartee daadarkaa nama kaa'u jirta. Anillee taa'aabdee ilmoollee cinqitee. Maal irraa nama taa'abdame? Haa cinqamanii. Natti hin dubbatina, maqaa kiyya nan kaasin. Ati maalumaa sokkana si cinqu jira? Waan hin fedhe. Maal irraa Waan dhabdee? hin fedhe. Maqaa kiyya nan kaasin. Annan karaa jalaa na jalaa jedhu jechuudha. Maaliif hoo? Waan hin fedhe, hiriyyaan qaba. Maal tokkana si aarsa? Waan fedhe na aarsa. Maal dhabdee? Rakkoon maaltu si jira? Na gaafadhu gaanii hin dhabe. Anumaaf isii wal gaafatee cuufiin si gaafa Nan gaafatin, natti hin dubbatin, an maqaa kiyya nan kaasin. Haa, akkamiin cuufiis akka kun? Waan hin fedhe, ana hiriyyaan qaba. Hurriyaa ni qabda, dhugaadha. Ani maal tannaan si maatii mana kana keessa wayii dalagaallee dalaguutti jirtu cal jettee ustee nagee Hin dalaguu kaa, ilma namaa qabaatiin dalagaa. Maaltu mana irra kaa hin dalaga, osoo jirtuutiin dalaga. Amma qoy ati Maal? gisee kan lallabdu kana nama dhageessisuu feetamu. Lallabaan ta'e tunoo eessarraa si dubbisa? Naan ati wajjin dubbii wajjin qabnu na wajjin dubbatin. Moo zaman kana akkuma jirtaati maal Akka taasisa? jinni hin beeku, narraa calji, an dubbii ta'e hin fadhu. Maaltu maal ta'ee fe'e? Narraa osoo hin fadhu. Ati ijoolleedha moo nama guddaa? Ijoollee. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. So duba gaa obboleessoo laannaa siimaati, namni maan tana sa'aa tana keessatti walumaaf galeeti rakkoo jirtus waan akkanaa akkanaati, waan akkanaa hin fadhu, waan akkanaa ni hin fadhaati malee waan biraa takka hin jettu. Yoo ammoo intalaatitti kasi aarsitu taate intala akka Intala manatti hin dubbatin, ani intala natti dubbachaa hin olin, deem dhaqi. Ammee gataa Hin taa'in, hin taa'u. Bakka fedhee hin taa'u. Waliif galaa taate. Inni si hojii galuu hin barbaadu. Si hojii galuu maal na walii galla naa fedhe. Mee itti eenyu hojii galuu Hin barbaadu. Bar intala hin fuudhu siin jee maal fedhu kana? Intala deem bira gala haa. Deem bira gala dha intala. Intala maaliif bira gala? Kalaas natti hin dubbatin re'an. Ani bar intala irraa dantaan qabu, dalagaas hin qabu, hojii tiyyaa miti. Hojii tiyyaa jechaan bobba'ee deemu jira malee waaniin si himu jirurraa taakka laama rakkoo jirtu Hojii naaf ta'e hojii ibsi. ta'e wallaan jirtu maallaqa irraa fudhattee nuufitu jirtu immoo. Maallaqa jechaan dalagu Hin gorsa. beeku an. Maallaqa Hin jechaan beeku. Rabbii fi godha malee. Hin beeku. Eh? Kalaas. Eh. Hin beeku. Maaltu si haasa? Takka dila. Waan fadhe. Amma kan ituma nyaatuma nu godhime. Eenyuuf nyaata godha? Nu godha. Eenyuuf ni maradha nyaata godha, aan harka kanaa si'eessitti. Maaltu maal ta'e? Maal ta'uuf hin godha? Namni waa nyaatu malee isin jiraatu. Inni aanni nyaadha. Maali? Hin fadhu. Yoo dantaan tiyya na haaftee na goosifte malee nan tokko waan takka hin godhu. Nan tokko waan takka hin godhu jee jala mureetti. Nuti gaazexaa ta'e yeroo akkam Dantaa taate? teessan. Ijoollee guddaati. Dantaa isaanii. Wanni nama ramu mucaa xiqqaa qofa. Mucaa xiqqaa qofa. Mucaa xiqqaa qofa nama. Xiqqaan ammoo lugaa atis gaazexaa mataa keetiifis yoo Ani mataa kiyyaa ajaan qabu, mataa kiyyaa na ajaan qabu daa'imman. Narraa dachii. Maaliif? Amma dubbiin guddatin qaba. Hora ammaa waan haasa'u gartee waan si aarsa, waan si godhuu fedhu gartee waan narraa eerruu jiraatte natti himi, siifin godha. Dalagaas yoo taate Dalagaas bichaa maal tasa, dalagaan maali? Dalagaas numa itti dalagaa akkaan hin dalagu siin jeemi. Wayi dalagi siin jeessanis Duuba maaliree? Mana keessa yoo dalagde maal rakkoo? Waan takka hin godhu, eenyuuf hin godhu? Nuuf goota. Deem, jaartii ta'e bira deemi. Jaartiin hin qabu, Deem, jaartiin ta'e tiyya bira samalee hin dhaqi. jirtu. Haasii gootu. An sinaan hin jiin losama. Naan jiin, an sinaan hin jiin. Laa ilaaha illallah. Duuba akkami, maaltu akkana falaq falaq si godha? Fayyaa qabda moo fayyaa hin qabdu sin beeku, garuu ani. Guyyaa keessa akkana gara galuu kee kanaatu na ajaa'ibsiisu jira. Ta guyyaa keessa akkana si oogistu kana jecha kiyya kunis akkana lafa si deema na fakkaata. Ans naa fedhe walii galuutiin deemi. Maal Walii galuutiin deemi. Yoo niifiin gartee ani waanii sirraa Kadhata itti hirta. See anaan jaani an fadhanaa jaani fadhanaa dhiisan an tiyyaan hin deemu, mana tana maatiin hin deemu siin jeetiin jira dhugaa yoo fedhe. Duuba ta'e direeti deemte. Waan Waan sirraa mana eeguu keessa san tanaatu itti narraa deemee- jiru jira. Ani immoo Maal deemee eeguu? ani immoo deemee namaa waa godhuu kanaatu si orsu jira moo waan biraa si keessa jiraati? Moo irrina biraatiin narraa argatte? Raawusii narraa hayti hanga amma kana deemtu. Maa samtaa suuwa? Beeku kana deemtu, deemi deemu baannaan Lallabii karaa kaasan deema. nama dhageessisuu feetaa? Bar suutatti wal gorsinaa wal dhaggeeffannaa jechuuf hin suuta. Ani nan gorsitu. Bara amma mana kophaa Ani keessa nan jiraatu. gorsitu nan gorsitu. Gorsa keessa hin Nan ta'u. gorsitu. Hin ta'u. Akkuma balloon kalee jee. Teessan ganaadha dubbii teessifti. Isin walii galuu eega dadhabdan ani hin beeku namaan dabaladha akka jeetti haa dabalateetuma nuti waa fedhu. Akkam duba akkamitti akkam taate duba hojiin kun? Maal dile maal hojiin teenya tun? Maali balleessaan teenya tun? Balleessaan teessa. Eeqa. Hin jirtu. Maali rakkoon dilli Ati teenya maan tun? balleessitu? Ana ta'a balleessitu. Anaa waa balleesse yoo nuuf jiraate natti as kan. Ammoo waan gartee duraan keessaa sammuu ta'e keessaa ifarraa haqe harkaa nama saniituu hin danda'u nuyi. Harkaa nama saniituu hin danda'u. Harkaa nama kami? Waa'uma Intalaama. Duuba maali rakkoon biraa? Harkaa intalaama. Moo waan biraa Harkaa sana? intala intalamaa na dubbachaa adda deemiti deemi yoo feete malee ani intala na dubbachaa na na balleessa. Duuba eessatti hin takka ta'uu beeku takka ta'uu. Niin deema. Yoo irree biraa qabaadhe natti himi. Hirrina ka deemtuun kana kan intala deemtu kana dhaga'uus wajjin fadha. Hin jarjarin kaasa. An dhaga'uus Obsa. asii wajji harkaa. Lalammaan tana beelaas lubbu jira ishii. Hayti. Eh? Hayti guddaa keenyaa. Hay guddaa keenyaa deem. Sa duuba akkam An kurfaa sun sitti hin seenuu deem. Kurfaa amma Kurfaa kana natti hin dhufin kurfaa san sitti hin seenu los hamaa kurfaa kana wallaan dadhaballee. Qoy maal ana mana asii waan namni hin dhageenyeef hin Beeku an namaa fi jinni hin beeku wallaan. Asiin kun dhalaadhaa bara. Mataan kun na hawweetiin jira. Maal Mataan na mataan na hawwistee rosa maal mataan na Ani immoo dantaa kiyyaa jeejinan. Yoo niin deema jee haala gabbeenan dhiibta. Yoo mana keessa deebi'e kurfaa sanii deemtee kurfaa kana dhufa. An daddabadhe. Duuba qofaa kana walumaan qabna malee Hin alagaa. qabdu na wajjin hin qabdu deemta jaartii ta'e biratti. Jaartiin Kai tokko deem. jaartii si Ani malee. hin beeku laa dubbisa faadhaan. Ani jaartii si malee hin qabu. Amma qoy ennaa si maati. Ani gizee hundaa iyyuu. Lafatti gizee akkana ol kaatee lafa na dhoytu kana lafa na dhoytu kana. Lafa sirtumnaa siitiif baru jira namni guddaa kiyyaa deemiin siin kenna. Ani harkaa namaan fadhu guddaa kiyyaa narraa deema. Hin fadhuu deemi. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Ammoo akkaan gartee dogoggora keessa na galchuu feete moo maal isa? Maal jechuudha argaan kee kun? Hiriira haadhaati dogoggora keessaan si galchuu fadha. Duuba akkam jechuudha kun haasawni keetii kun? Allaan ka kaasiru na kabachiifte kabaarii barraa hundi na kabachiifte maraattuu na goote nama mataa hin qabne na goote Ani dhiiruma maali akka hunda na badii goote keetii ifi cal jettee mudawwar kaayattee akka sheekatte ani hin dhaqqabu laala kana ani hin danda'u kana. Ani badii kiyyaa wallaalee bara rakkina kiyyaa wallaalee hirrina kiyyaa wallaalee dogoggora kiyyaa wallaalu jira. Mee yoo ni bita akka gartee naas kan naa himi. Dogoggorri ka qabdu kee kara jaartii. Ani gartee isin Kai kara mana jaartii kana keetii. Kai. waliif gallaafiin. Hin galu jechi. An nama tarma takkaan itti dubbadha. Hin galu siin jeeni. Maal irraa inni biraa? Wanni hiraaraartuuf maali asii? Hin hiraarin. Si'atti hin galu siis hin fadhu harkaa kee siin jeen. Maaliif na Hin fadhu. Maaliif na fedhe? Hurriyyaan qabu yoon sin fedhe. Hurriyyaan- Deem karaa jaartii teetii. Jaartii Deem. yaamti? Deem deem. Ati jaartii yaamti? An dhugaa yoo fedhe. Hayi, maal jechuudha akkana kun? Nan aarsin kasa. Moo akkaan ol ka'ee gartee aaraan waan biraa balleessuu feeta? Hai balleessime. Haa nyaatuma kan godhe Hin maal? godhu. Beela jirraa bara. Hin dantaa teessan. Maaliif? Dantaa. Akkam nu godhuu feeta? Dantaa. Akkam nu godhuu feeta? Fedhuma. Maaliif dhufne? Karaa dantaa. Osoo nyaanni mana kana keessa jiru moo? An nyaata irraan dalagaa. Ala gabbaanii nyaanna tu? Dantaa hurriyyaa qabda. Horii qabdanii. Hai hurriyyaa qabda. Maallaqa ala nyaachuu irra mana keessa. Nyaadhaadha. Hayi maal? Hai maal? Isa lallabsa? Hin beeku nyaadhaa nyaadhu cubaa nan biraa dhiisaa kaa maal cinqiin taanni tona yaa kee nu dhiisaa kaa qayreedha. Ha? Nu dhiisaa ree. Lisa, akkam eenyu si tuqu jira maal? Ha? Ani kaan hin fadhu. Hin fadhu. Hin fadhu. Maal jechuudha? Irraa hin fadhu. Maal fayyadu duubati? Iraar hin fadhu. Akkam ta'a duuba? Yaa mataan na dhukkuba jira iraar isin fadhuun siin jeeloo samaata. Uff. Yaa Rabbi keenya. Amma nyaatuma nu godhi kai gabaabduu asirraa waan biraa. Hin godhu hin godhu hin godhu. Maal jechuudha Hin duuba? godhu Hin gootu? hin godhu Hin gootu? hin godhu Eenyu godhe duuba? hin beeku. Anaa godha? Deemi ijaarsi ta'e biraa nyaadhu. Anaa kee godha as bira? Godhadhu. Maaliif hin godha? Hin toorra yaqa. Ijoolluma godhi yaa kee. Hin godhu. Garaa keetiif hoo? Hin godhu hin fadhu hin nyaadhu. Ajaa'ibaa nutti heeruusaa. Hayi ni soomata? Soomanni gahanii soomanee. Gaafni soomanni geeni sooman rakkoon qabu. Amma immoo sooman hin jiru gaa. Yoo qotaa qaba. Namni nagee walitti qabuu nyaata walii godha nagee naaf walitti qabnu nyaata siin godhuu siin jee iraar maa iraar taasi. Hin iraarin hin fadhuwan hin godhu hin nyaadhu hin fadhu. Khalaas lees iraar taasi. Hin iraarirree. Hin godhu siin jeeme kalaas. Bakka feetanii fidadhaa. Akka kana balleessuu maa feetu akkatti? Wallaahi jee. Maal kana balleessuu feetu akkatti? Sobaas hin feetu, gorsa hin feetu, nagee hin feetu. Akka feetu sanii wallaahi. Nagayni dhumee jira. Nagayni booree jira. Nagayni booree jira. Nagaya asii hiraaraa noolinaa waan takka. Waan takka taniin godhamu.